Gurraacha lagarra kaachisanii qoricha naaf hawwitee si nyaachisan. Yoo jirtuun aan jira kanaan achiin jiru anoo humnaan qabu waa tokko si godhu du'ee baduu silee aan silee irraanfadhu. Mucaan xobbeen kun fedhii abbaa fi hiriyaasaa dagatee kiraara qabatee qarree dabbisitti ba'ee aartii akka burqituu keessaa ol danfuun of dhaggeeffataa, of madaalaa, of sirreessaa, quuqqaa fi quuqama keessa isaa fi Oromoo keessa jiruu baasuu danda'uusaa of safaraa. Farda gurraacha lagarra kaachisanii qoricha naaf maltee suma nyaachisaniin ammoo weelluu Hacaaluun afaan itti saaqateedha. Sagaleen isaas kanumaan moroodame. Farda gurraacha lagarra kaachisanii qoricha naaf hawwitee si nyaachisan. Qoricha naaf hawwitee sanuu dhaga'e. Inni alaa weddisaa dhufnaan kaatee immoo hidhiyaan isaa loldaan dubbuusaa maaruu waaqni. Obboleessi koo maal taate maal ultan hundeessa mucaan kun yookiin buddeena isaa ta'abe wanti kun. Jireenyi akka marsaa gundoo asumaa naannofti. Hacaaluun garuu kaayyoo fi mul'ata isaa wajjin qolee isaa jabeeffachaa fuulduratti. Jaalalli ganama faantuu damisoo diroo ibidda saafaadha. Rakkoo fi gidiraan Oromoon itti jiru mata bowwoodha. Dhukkubni saamaan immoo muuziqaadha. Roorroon immoo mooyyaleedha. Oromoo nyaachaa jirti. Daandiratti naana argummoo natti dubbata. Akkam natti dubbattee nan arrabsa. Arrabsee galee tana maafan arrabsee dhimboota ture. Mana keenya bira darbee mana isaanii dhaqan. Galgala mana riyaasaa tokkotu jira. Achitti kiraara taphata. Amma inni galutti ani hin galu manatti. Yookaan lukaan dhiqadhaa yookaan waan ta'een godhaa balbala marra dhaabbadhee isa eegaa. Yoggoo inni galu innis ilaalu dheetu. Utuun barbaadin garagarii ilaalee darba mana keenya. Naanni darbee deemu bahee tanan amma inni mana isaa balbala mana isaanii bira galuutti dhaabbadheen gaggeessan. Achi galee rafaa deelii bakka kanumadha. Amma inni isaa argu garuu naasuun kun oolu xalayaa walii barreessina. Taapudhaan nageenyu yeroo calqabaatiif suura wajjin kaanii jechuudha. Hamboo keessa wanti nuuf hin jiru anaaf ajee. Laga keessa hin jirra. Iddoo awwaalaa irree nageessitu. Awwaala lafaa maqaa isaanii faana dubbisiisaa ture. Karaa Addis Katamaa na fuudhee deema. Karchallee maasaa. Edda bahee irree karchalleedha. Edda bahee karaa karchallee deemnee mana koo kunuute. Xalayaan immoo naa barreessu hodiif chookolleejjini inni naa barreessa. Dhumarratti Hacaaluu Hundeessaa dhimma mallatteessaa ka hodiif chookolleejjinaan jedha. Hacaaluun kana hundaa baachaa tulluu muuziqaa dhiibuu jalqabee. Namni tulluu dhiibuudhaaf manaa ba'e immoo yoo milkaa'e ni jigsaa yookaan immoo hanga jiguutti yoom biraa taa'aa. Guluffiin fardaa, daakaan bishaanii, yoon tiksuu fi taphni korboo ammoo Hacaaluu magaalaa Ambootii baasanii warra akaakayyuusaa goosuutti sagalchanii. Waggaa 70 irraa fudhadhe. Waggaa 70 fudhadheen lafa majaa jedhamu goosuutti guddise. Ilmoo koo bishaan daakuu barsiisee, sirba barsiisee, akkanatti sirbu jedhee, goota faarsanii jedhee. Tuqamuun jaalatu gaafa tuqame garuu abidda jechuudha. Gootaa waan godhoo dhabee nama wajjin illee walitti bu'ee gaafa namni gargar nama qabu. Ijatu diddiimataa. Hacaaluun Amboof dhala isaati, ilmoo isaati, dhiiga isaati, waa hunda isaati. Hacaaluun har'aa biyyaaf ta'e kun asii biqiltuu Ambooti. Oromiyaadhaaf immoo yoo fudhatte faajjii isaati. Faajjii Oromiyaati, mul'ata Oromiyaati. Hacaaluun ayyaana aartii qofaan kan daanga'e otoo hin ta'in guddisa isaarraa ka'e naannoo isaatti waan argurraa ka'e waan baraterraa ka'e diddaa gootummaa fincil nama waawu jechuu
naannoo barate irraa ka'e waggaa 27 dura sirni dargii kuffise kun yeroo dhufu akkamitti asitti gootummaadhaan akka lolaa ture akka asiin ceene akka lolaa ture uummanni kun yeroon asirraan darbu taankii asitti daaraa ta'e baay'ee